Namu malu carraa tokko naaf kenni. Si fuudhee deemee achitti sitti agarsiisa. Yoon sun bitee kana booda waan barbaadde naan jedhe. Garuu osoo addan baafatiin maal hojjechaa namni deemu. Carraa tokko naaf kenniti. Namicha bira si geessina achitti sitti agarsiisa. Kana qofaa naaf godhi. Sana booda immoo waan barbaadde gochuu dandeessa. haa ta'u. Deemuun koos gammachiisa taanaan deemna. Garuu immoo deebi. Wanti kun soba taanaan abbaan koo aduu. Hiriyummaan keenya al tokkoof isa dhumaa gargar cita. Naaman isa dhugaa. Wanta ija kun hin argine ija kun argeera siin hin jedhu. Tole adeemna. Jangan Akam. Negara. Jira. Flashing kali sana dite. File long turun jira. Malu yero tu kusir kisah. Isatti naaf nagarsiistu. File maali? Kan kali isaati ka. Yeroo siinaan bakka isaa deemtee meeshaa isaa fuutu kan agarsiisu isaa. File akka kanaa na bira hin jiru. Hin qoosin. Kali sanaaf ilaanne. Ilaanne amma abbaan jira. Ila caalaa. Ani iccitii keessiifan eegaa. Maaloo kana qofaa na gargaara. Yeroo tokko isatti naaf agarsiisite sana booda homaa sirra rakkisu. Sitti mee bariin dhageessu wanti isinitti agarsiisu hin jiru. Narra deema. Namu malu deemin. Malu ormee keetiidhaan si kadhadha. Qabaattii isheedhaan si kadhadha dhagattee hin deemin. Dhugaan koo si bira jira. Malu yeroo tokko qofaatti naaf agarsiisi. Caalaa si gaddisiisu. Waan ani hin goone yeroo jibba. Mana deema na gadhiisi. Bilbilli isheen hojjetu bara. As dhufees waajjira keessa hin jirtu.
akkanatti waajjira kana gaggeessite jechuudha. Maarree mana kanaaf garuu nama cimaa hojiidhaaf ta'utu barbaachisa. Lakki akkasumatti nu bawwata. Giiftiin erga mana kana dhuftee guyyaa tokko illee haftee hin beektu. Ammas dhimmi wayyoo mudateen malee nagumaan hin haftu. Dhiisi lalisi. Na dhoksuudha fiyyaariin. Gaafa mana kana ishee fidu waajjira kana bakka guddaadhaan geesse jedhee. Wanta amma ta'aa jiru garuu waajjira kana guddisuu miti kufaatiin isaatu salphaanatti fakkaatu. Anis sodaan kiyya inni guddaan isa ture. Garuu mee geggeessitoonni maaliif akka yeroo jalqaba dhufanitti ittiin fufanii? Isayyuu immoo har'a namoonni isin dhufne. Jalisi. Daddafaatii furmaata isaatti barbaada. Yoo ta'u baate garuu bishaan gaara dhufu salphaa akka hin taane hubadha. Obbo Guutaa, wanti hundumtuu akka carraa guyyaa isinirra dhuftanii hojii walirra bu'eetu malee namni hundumtuu hojii isaa seeraan hojjeta. Manchis immoo yeroo dhiyootti bu'aa gaarii argamsiisa jedhiin abdadde. Amma mana kana jirtanitti hundi keessanuu hojii keessan irratti xiyyeeffadha. Maalumaafuu akkan dhufee deemetti maal? Tole. Bunni isiniif haa dhufu Obbo Guutaa buna dhugaa deemaa kaa. Tole naaf fidaa. Tole. Baay'ee bareeda. Iddoo akkas callisaa baay'ee kan jaalladhu akkamitti beektu? Yaa taate waan baay'ee yoo wallaale iyyuu wanta ati jaallatutti tilmaamuun natti ulfaatu. Yeroo baay'ee waca magaalaa keessaa ba'ee iddoo akkasii dhufee uumama waliin wal dubbisaa keessa dhaggeeffachuun baay'ee na gammachiisa. Garuu hojii waan natti baay'atuuf dhufuu hin dandeenye. Taate jireenyi qaawwaa baay'ee qabdi. Yoo didan malee qaawwaa jireenyaa hundumaa guutuu hin dandeenye. Kan yeroo jettu inni sun qaawwaa, san immoo yeroo jettu inni kunis akkasuma. Walumaa galatti lafa kana irratti wanti hundumtuu hin guutu. Dhugaa keeti. I think dadhabinni kun guddaan isa kana natti fakkaata. Yaa anis isan sirratti arge. Taate wantoota duukaa fi gaa ofii keenya daganne of dhabuunis akka jiru dagachuun nurra hin jiraatu. Jabaan namni yeroo akkasitti dhaabbata keessatti hojjetu quuqamu baay'ee nama gammachiisa.
Maaliif kun dirqama hojjetaatiin? Hojjetaan tokko dhaabbata keessaa hojjetu akka dhaabbata mataa isaatiitti ilaaluu qaba. Namni hunda akkasii miti. Mindaasaa argannaa dhimma isaa miti. Isarratti dhaabbatichatu hojjechuu qaba. Leenjiidhaanis haa ta'u kallattii biraadhaan hojjetaatti abbummaan akkatti dhaga'amu gochuun dirqama dhaabbatichaati. Inni dhugaa keeti. Gaggeessaadhuma gaariin argachuu dhabe malee. Ammas akkuma kanatti odeeffannoo jiru dafiitiin qaqqabsiise. Yaaddeenaa ofii koof jedhee waan gaarii hojjedha. Of dhabuu. Amma waa'ee du'aa yeroo yaadu baay'ee na dhiba. Maaliif? Akkasumaan namoota tokko jiru jettee sokeessuu ganama kaatee isaan dhabna. Kaan immoo dhaabbiitti osoo jiranii guyyaa du'a isaanii lakkaa'atu. Inni sirriidha. Garuu muduuti erga noollee ashaaraa boruun duunii kaanii dabarsuu waan guddaa. Beektaa yeroo baay'ee gaafa nu milkoo laalu leegaasii maalan kaa'ee darbee jedhee nuuf ilaala. Wanti baay'een na ajaa'ibu lafa kanarratti al tokko qofa jiraanna. Dhiisis beekan kanaa booda guyyoota 28 torbeewwan 4 tokko qofaa qaba. Maal taatee nagaa dhabde? Nagaadha. Itti yaadaan jiru. Yaadaan baddeerta. Ka'imee wakii goona. Akka biree namoonni si amane seenaa wallaaluu kee Ilaa wanti hundumtu akkasitti nafu kan hojii keetiin argatta. sitti himeen ture. Akkasumaan hin dadhabinii dhiisii siin jedheen ture. Yoon taan immoo kan kana caalutu dhufa siin jedheen ture. Kunoo akkan jedhe ta'e. Ilaa yeroo fudhatee dadhabsiisaa ta'a malee wanti akka kanatti hafu tokkoyyuu hin jiru. Akkan deebii ta'e hin dagatin. Yoomuu dhugaadhaaf duubatti hin deebi'u. Dhugaan immoo hin qallatti malee. Isa dhiisi. Inni mammaaksa keessatti malee jireenya keessa hin jiru. Yeroo hundumaa namni dursee argame dhugaa qaba. Tole? Akkas jettee of hin gowwoomsine.
Sittima asinis ta'e achiin dhugaan kun baati. Ati immoo kan harka keetiin argatta. Ani kanan godhu taanaan deebi'uuti. Haasawuuf gochuun garaagari. Ani ashaaraa kee guyyaadhaa guyyaatti si jalaa fageessaan deemu. Na biran geessu tolee. Deebii. Maal taate nagamtii? Intalli seenaan jedhamtu osoo jirtu nagaan maaliitu jira? Waa'ee ishee dhiisiiti amma waan deemteef attaan goote argattee tamoo? Meeshicha isheetu fuudhe. Dhugaa ittaayii? Eeyyee, isheetu fuudhe. Ija keen argitee? Eeyyee, faayila fudhachuufan ture. Caalaan filaashii irratti siif dabarseera jedhee duwwaa isaanaaf kenne. Maaliif sitti agarsiiseera niin? Maaliif siin kenna? Ani hin beeku. Namoonni achitti akka ilaaluuf jedhee fuudhee deemeen ture. Mucaan garuu nu dide. Maal jechuudha dursi sitti agarsiiseera niin? Dursa tola siin jedhe miti? Moo nama waan argeefi? Isas taanaan namuu yeroo deemu qofaatti miila isaa irratti kufee boo'ee kadhadheen ture. Inni garuu na didee deema. Maal gara jabeessi bula? Ituuti boosus dhiisee deeme? Eeyyee. Hundaafuutti deddeebii malee dhiiftee hin deemin. Toles hin jechuu danda'a. Natti hin fakkaatu. Haala sana keessatti na dhiisee kan deeme waan barbaadu yoon ittiin jedhe waan tole jedhu natti hin fakkaatu. Ayi namaa. Ayi namaa. Ani kanan jedhu maaltu akkasii godhaa? Akkam na godha? Isaanitti deemtee waan akkasii haasa'uun maaliif barbaachise? Wanti haasa'amuu qabu haasa'amuu qaba. Ani immoo wanta hin jirreen haasofne. Maal haasofte? Giftiin irra hojii afnaan ati akkas jettaani? Ani waa'ee isheen haasofne. Waa'een mana kanaa immoo hamma dhaabbata kana keessaa hojjechaa jirutti na ilaallata. Ilaaseera. Kana durayyuu mana kana keessa akkamittiin akka turte beekta. Amma immoo guyyaati mana kanaatti itti ari'amtu baay'ee dhiyoodha. Tolee? Ani moo ani seenaatu ari'ama. Sitti immoo ani hojii koo seeraan hojjechaa jira. Hamma hojii koo seeraan hojjechaa jirutti immoo namni tokko iyyuu na ari'uu hin danda'u. Tolee? Hojii? Maarrii, simarii namni mana kana keessaa hojii hojjetu jira? Kunoo, argaa jirraa hojii kee? Hundaafuu of sirreessuudhaaf yaali. Wanta itti guyyaadhaa guyyaatti gootu boolla mataa keetti gadi fageessitee akka tuqutachaa jirtu natti agarsiisa. Dhugaa? Baay'ee argitaa? Boollichatti abbaa seenu immoo gaafa argitu natti himi tolee? Akkaan ofitti kolfiti jedhan. Qoosaa kee kana immoo waliin agarra.
Waan hundumaayyuu dhageera. Wanti sirra kee salphaa miti. Yeroo fudhata malee immoo akkasitti waan hafu natti hin fakkaatu. Obsanii ilaaluun gaariidha deebi. Laloo amma barfateera. Yeroo mana kana dhufu dafii hojii argachuu koofi nama hojii kootti na bira dhaabbatu hiriyaa gaariin argadhe jedhee baay'een gammadee ture. Garuu kun osoo waliin buliin wanti hundumtu bakka isaa gadhiisee gara dhabeera. Osoon ilaaluu dhugaa koodhaaf amma waan hundumti isaa na dadhabsiiseera. Nagaa deebii akkasin jedhee hojiin waaqayyoon beekamu yeroo nuti dadhabnee irra jennu waaqayyoon moo nu gargaara. Namni kan kana caalu waan baay'ee danda'a jiraata. Ati immoo kanaaf akkas taata? Dhiisi. Ani si biraan jira. Bilbilaa jira. Caalaan eenyudha? Isa abbaa faayilaa. Kaasika. Hello. Dhugaa? Tole. Amma nufa. Laloo, an kana naman kottu fudhadhu siifan kennaa naan jedhe. Deemka. Dafi. Tole, nan dhufa sumatti na eegi. Manya? Maal taate yaa? Natti mi maal taate? Hattu takkasi godhe yaa? Maal si hambisan yaabbee wayyoo. Firoomsa hattuu taati immoo. Eenyutu akkasi godhe ree? Deebii biratti si argine jedhanii takkas na godhan. Deebii makeenyamu. Eeyyee. Ati si shamarran kanarraa fagaadhu ennaan hin didde gaarii godhan borumaafuu barumsa si taatu. Sin dhageessu lola namisitti moo? Kanaaf firoomsa. Eeyyee. Waa'ee arraba keetiif waa'ee shamarranii si gorsee sitti mirraa fagaadhu siin jedhe hin didde. Hamma maal jirufte siin fiduun daarii diiskii siin fiduun. Dhimma ariifachiisaaf barbaadeni. Akkas ta'ee immoo biiroon seenu jedheen asitti akkanaaf iddoo si waamu. Hundaafuu waan waatti fudhume. Waan waatti fudhuuti dafee si yaadisu. Hundaafuu yoo dandeesse miicoo ishee deebii jedhan san akka na biraan teenye narraa fageessi. Nime. Haaliyaa. Bareechanii sileessan jechuudha gaariidha laa. Barumsa ta'a barumaafu. Hin dhageessamu sitti manoo. Firoo walitti qoosnaa. Ailati. Dhiirri akka taatee. Ailati. Amma diniin gadi ana dhiiratti marachaan ture himmatu. Ammas wal ajjeesna malee waliin dhiisu siin jedha. Ammas moo maal kana yoomsitti moo kun gorsa amam
Waaqa galateeffadhu gadi amma kana. Ani akka dhiiraa wajjiniin deemna naan jette asitti si waame malee akka durba taate hin beeku. Maal? Isatti namatti dabartu isatti waa itti balleessitti maatu na jaallatanaan. Maalati galeetii waaqa galateeffadhu ciisi. Hojiin immoo nuuf hin boru. Nu filate waan jiruuf immoo na waami yoo sitti cimeef. Sitti hin cimu malee kun maaloo bulummaa osii gorsanii maal sitti cimamma kun. Deebii. Ifama si gaddisiiseera. Rakkoon qabu. Garuu jalqabanna diddee amma akkamitti naaf kennuuf yaadde? Yeroo itti filaashii bituuf baate sana seenaan dhuftee turte. Eenyudhaati immoo? Seenaan jedhama. Seenaa waan jedhamteef balbaloota rukutee callistee maseen taare? Ka'e bayi? Ba'uu nan ba'a. Garuu waan ati gochaa jirtu hunda isaarra ga'eera. Amma deemeen itti gaafatamaa keetti hima. Faayila dhaabbataa eeyyama dhaabbatichaa malee baasuu keetti itti gaafatamta. Faayila maalii? Na dhageessaa. Ani waan hundumaa beeka. Na dhoksuuf hin yaaliin. Qarshiif taanaan hamma barbaadde siif hin kennu. Faayilli si bira jiru kun anaaf si gidduutti taa'uuf. Isheetti si hin kenneef. Isa boodan filaashii duwwaa siif kenne. Isheen garuu maallaqa naan jette sana naaf kennu iyyuu miti. Ofii kootiin biiroo isheetti ishee gaafachuu dhaqe jennaan. Maal gochuu dhufte? Bilbila laaf kaasuu jennaan kan dhufe. Kanaaf biiroo kiyya dhuftaare? Maal godhure? Qarshii kiyya sana barbaadeen dhimma ariifachiisatu na mudate. Isayyuu qarshii kiyya hin taa'e? Osoo siin hin jenne ta'ee maal gochuufi? Amma hin qabu. Yeroo biraan sii kenna. Akkas waliin hin jenne gaafa sana boruuf siif kennaan jette. Amma immoo yeroo biraan siif kennaa siin jechaa jira. Yoon barbaaddu ta'e immoo dhiisuu dandeessa. Akkasii? Tole. Akkas taanaan faayila na bira jiru hunda isaa deebiidhaaf hin kenna. Kenniifi. Waan tokko waan na gootu hin qabdu. Ani seenaan nama kadhadhee hin beeku. Siinis immoo sin kadhadhu. Tole? Tole. Qoomni kee kun akkamitti akka sirratu sitti agarsiisa. Hundi keessaniyyuu waan tokko nan gootan. Tole? Tole. Baay'ee disrespect na goote. Akka sareetti na ariite. Kanaafuu waan isheen qarshiisuu dhoowwatteef naaf kennuuf yaadde? Deebii akkas miti. Yeroo sanatti maallaqa baay'een barbaadan ture. Kanaafan tole siif hin kenna jedhee. Kaleessa galgala garuu sagaleen kee innati baay'ee na kadhatti gurra korraa iyyaa ture. Boqonnaa na dhorke. Hirriibaan dhabe. Kanaafin siif kennuu murteesse. Maalumaaf dhiifama si gaddisiiseera. Tole. Naaf siif hin kenna.